Akkuma beekamu asiin dura Muktaar sababa daa'ima Caaltuu jalaa fuudhee namittii jaalate san bira fideen hidhamee ture. Har'a ammoo mana hidhaatirraa bahee jira. Akkuma mana hidhaatirraa baheen gara Caaltuu dhufe. Caaltuun daa'ima naa fidi koottu jedheeni daa'ima sii fidee dhufa naan jedhe. Garuu inni amma yeroo Caaltuu bira gahu daa'imallee fidee hin dhufne, waan sittu himittu jira. Waan inni natti himu ani hin beeku jette jirti. Oduma isiin eeydu bakka isiin dhaabbattutti itti dhufe. Isiin daa'ima naa fidaa eeydi, inni immoo daa'ima dhiisee dhufe. Wanti isiin mari'adhu jira. Dubbii achi asii kana ammaan booda haa dhaabnu, dubbiin kun dhaabbatuu qaba. Dubbiin akka dhaabbatu immoo hin jiru. Inni afaan lama dubbataa jechuudha. Muktaar afaan lama dubbatee jira. Muktaar, jaalatus jibbitus ati badii qabda jechuudha. Badiin isaa maali yoo jettani, asiin dura mucattii tanatti yeroo dhiyaatu homaa walitti hin qabnu, homaa jidduu keenya wanni jiru hin jiru jettee dubbattee jirta yeroo hedduu. Akkasuma chaayinaala keetirratti gaafa isii fi Caaltuun dhagaa wali fudhatanii wal qabatanii giddiin addaan baasan, saniin booda guyyaa 2 guyyaa sadaffaa viidiyoo waraabee wajjiinii jidduu kiyyaaf ka isii wanni takka jiru, wanni nu walitti qabnu takka hin jiru, yaada akkuma nama kamii kararratti argeennaan isii maalii taate argee gargaaree malee homa takka jidduu keenya wanni jiru hin jiru jettee afaan keetiin viidiyoo kee keessatti dubbattee jirta jechuudha. Har'a hidhamtee baatee jennaan isilleen haadha manaa tiyyaa fuudhee jaartii tiyyaa jettee Caaltutti himta. Osoo gaafuma awwalaa viidiyoo takka jettee isii wajjin waraabdu san haadha manaa tiyyaa an jaaladhee fuudhuu hedaa yookaa fuudhee jettee osoo itti himtee. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Kabajamtoota fi jaallatamtoota daawwattoota hordoftoota chaayinaala kee jalatti argamtan, welcome, ashama harka fuudhe hundi keessanuu alaa fi keessa, xiqqaa guddaa, amantii kutaa ganda osoo hin jenne, baga jiraattanii. Hordoftoota kiyya, nageenya kee qilleensa irraa isin haa qaqqabu. Hordofni haga ammaan hordoftan hedduu galatoomaa, galanni keessan dachaa haa ta'u. Ammallee like, share gochuu hin dagatinaa. Kan haaroo taatan immoo welcome, ani haa dhufu, baga nagayaan dhuftanii. Chaayinaala kiyya osoo tole seenaa, subscribe, like, share godhaa isiniin jedha. Egaa hordoftoota kiyya, viidiyoon kee har'aa waa'ee Caaltuu fi Muktaariti. Waa'een Caaltuu fi Muktaarii akkuma babal'ataa tumaan deemaa jechuudha. Akkuma Sa'iidoo fi Sumayyaa bal'ataa jira jechuudha. Isaanillee akkas ta'uu hedanii amma dubbiin guddataa yoo deemte inni bushoofti jechuudha. Akkuma kunoo isaan osuma akkanuma akkanuma jedhan akira dubbiin babal'attee jechuudha. Caaltuu fi Muktaarillee amma akkas ta'anii jiranii jechuudha. Garuu Sa'idoon fuudhame jedheetumaan itti hime malee akkana akka Muktaar kana nu homaa walitti hin qabnu jedhee akira har'a hidhamee baananii jaartii tiyyaa, haadha manaa tiyyaa, isin lachuu bakka takkatti, gibbii takkatti, mana garagaraa godhee gibbii takka isin galchaa, daa'ima tante yoo barbaadde akkasitti sii fidaa, yoo lakki intalli kun na bira hin jiraattu, mana tokko wajjin hin jiraannu yoo jette, daa'imni kan kee isiif hin kennu ani ka jedhu. Ta jaalattee fuute tuni ilmoo sii dhaluu hin dandeettu moo ilmoo niitii ganama san bicha sitti mi'aaye? Eega haadha jibbani ilmallee wajjumaan jibbanii. Haati ofii ilma bu'aa bayii hedduu keessa baate inuma guddifatti jechuu, haga feetellee yoo rakkatte jechuu. Haati ilmoo ofii jaalattu itti kadhattee qansiraa hojjatteetiniin inuma guddifatti haati ilmoo ofii jechuudha. Haati ilmoo ofii haadha gaarii jechuun haadha ilmoo ofii wajjin daartee, wajjin rakkattee, wajjin qamaa coftee ilmoo ofii san guddifatte jechuudha. Ta badhetti dhaltee badhe gattuu miti akka takka takka jechuudha. Akkasii ilmoo ofii ilkaan ciniintee guddifatuu qabdi. Haadha jechuulleen haadha akkasiisanii jechuudha. Rakkattullee ilmoo ofii wajjin rakkattu, dhibamtullee ilmoo ofii wajjin dhibamtu jechuudha. Caaltuu waan feetillee taatu ilmoo ofii inuma guddifatti. Haati ilmoo ofii hin jibbitu jechuudha. Haati gaariin ilmoo ofii waama feetillee osoo taate wajjin rakkattee guddifatti malee ilmoo ofii hin gattu. Jaartiin lammataa dura waa jidduu keenya hin jiru osoo jechuu baattee silaa bareeda ture. Dura. Hoomuu jidduu keenna hin jiru, waan takka walitti qabnu takka hin jiru. Akkanuma waan hin taane nu jettaa jetteetiniin viidiyoo ofii keetii dubbatteen. Har'a ammoo haadha manaa tiyya, jaartii tiyya akka Caaltuun bantu, eenyu si fuudhee, eenyutu beeke fuudhuu kan kee, eenyu ofumaan fuute, osoo namni qabaatiin quba hin qabaatiin fuute jetteen. Isiinu kaleessa homaa walitti hin qabnu jedha. Har'a ammoo jaartii tiyyaa fuudhee jaartii dho'isaa jechuudha. Akkasii amma immoo dura akkanatti walolanii gibbii tokko fiddee wajjin jiraachisuu heddaa'anii masaanuu lamaan jechuudha. Ilmoo tiyya jaaladha. Ilmoo tiyya irraa fagaachuu hin fedhu. Nuti amma ilmoo tiyya yoo sii kenne adda jiraachuu feeta. Kanaafuu isii fi ilmoo teellee sii deebisaa, isillee mana garagara godhee gibbima tokko galtanii. Haa ganama galgala wal dabaddabaniif immoo akkamitti mana tokko galchuu edda. Badiin keetii fudhadhu kaa, Muktaar. Osoo jalqabumarra gaafa mucattii san agartee ani fuudhee haadha manaa tiyyaa jettee osoo himtee dubbiin hangana hin babal'atu. Haa ta'u, amma Caaltuun masaanuun feetu, gabaabumatti ilma ofii fudhattee jiraachuu feeti. Ati immoo masaanuu lama gooteetiniin bakka tokko jiraachuu wajjin jiraachuu feeta, maal godharree? Haadha jibbanii ilma hin jaalatanii, yoo ilma jaalatan haadhallee jaalachuun dirqama. Ilmoon tun immoo haadha tanarraa argamte jechuudha. Tuni bultii hin taatu jechuudha. Tan amma lammatati jaalatte tuni. Isiin maan siif haa dhaltuu, ilmoo isiin sii haa dhaltuu jedhaan. Akka kiyyatti ilmoo Caaltuutti irraa maal gootaa? Hara yoo barbaadde akka abbaa dhuftee irra naannoftee laaluu dandeessa malee, eegi isiin hin fedhin jechuudha. Yoo isiin fedha qabaatte, yoo isiin masaanullee jaalattee rakkoon qabu, hin jiraanna wajji yoo jette, isiin amma viidiyoo isiit irratti akka mul'atutti hin feetu jechuudha masaanuu wajjin jiraachuu. Ganama galgala warruma wal qaxaqqaxaa yoo taate malee, masaanuu yoo hin fedhini wajjin jiraachuun, ammallee ati ka gibbii tokko fide jettu kana ibidda lammataa ofitti qabsiisuuf bakka takka fidda. Akkanattu namni fageenya irraayyuu wal dadhabee jira. Osoo akka kiyyaatti jiraattanillee gargaruma fageessite, isillee ilmoo isii deebistee fi saniillee wajji fagumatti osoo jiraattee bareeda jedhaan akka kiyyatti. Amma Caaltuun safara kana fiddee isilleen dhiisu, isilleen dhiisu, namni aare waan dalagu hin beeku jechuudha. Osoo ilmoo isii deebistee fi tumaanii gizee barbaaddetti ilmoo isii irra naannoftee, ilmoo kan kee gizee barbaadde ilaaltee jedhaan akka kiyyatti. Yookaan waltumuun amma ka gaafa walitti dhiyaatan jechuu akkanatti waltumanii rakkoo ofumaa harkaan ofii fiddee. Kaleessa homaa walitti hin qabne jettee, har'a haadha manaati jettee osoo isiin quba hin qabaatin haadha manaa godhattee jirta jechuudha. Akkasii Muktaarii, badii kan kee fudhadhu. Muktaar badii qaba. Yeroo hedduu waan dubbatee, walitti homaa hin qabnu, homaa jidduu keenya hin jiru jedhe. Har'a ammoo kun osoo namni hin beekin, osoo isiin hin beekin jaartii tiyyaa jedhe ifa itti baasee itti himee jechuudha. Isiin immoo ilmuma kiyya naa kenni, dubbii gabaabaa, ani dubbii biraan barbaadu. Ilmoo isii kenniifi, eegasii wajjin jiraachuu isiin fedhan qabaatin ilmoo ofii guddifataa haa jiraattu. Akkastu caalaa jechuudha nagaa buusuufi, yookaan ganama galgala waluma tumanii isaan jechuudha. Atillee jidduutti nama barbadaa seenee jechuudha. Jara lamaan walitti dhiyeessitee bakka tokkotti wajjin jiraachuu jechuun barbadaa keessa seenanii jiraachuu akkas. Isin warri komantii hoo maal jettan jedhaan gara kiyya akkasi. Eega Caaltuun hin fedhinii osoo taanuma wajji jiraatee daa'ima isii deebisee fi Caaltuun masaanuu hin feetu. Osoo masaanuu feetee rakkoon qabu, silaa hinuma jiraatanii. Isiin garuu hin feetu gaa. Namni hunduu fedhii mataa isaa qaba. Inni illee akkuma fedhu ta biraa jaallatee odoo isiin quba hin qabaatin haadha manaa godhatee. Kanaaf Caaltulleen hin barbaaddu. Muktaar hidhaa bahee kanaaf isitti dhufee osoo daa'ima hin fidiniif, amma daa'ima narraa fudhattee asuma na gaggeessitii fi awwaala waadaa qabsiiseetiin deebi'uuf dhufe. Daa'ima yoo fidee fi nama wajjiyyuu na haasoftu jedheeti malaa daa'ima osoo hin fidin dhufe. Isiin daa'ima kiyya naa fidi, waan biraa gabaabaa dubbii hin barbaannu jettee jirti. Rabbi isin yaa laafisu. Akka Caaltuun masaanuu hin barbaaddu. Masaanuu tana baay'ee jibbitee jirti, garuu Rabbiin isinii haa laaffisu. Garuu ilmoo haadhaa deebisii jedhaan. Akka kiyyatti ilmoon haadha malee hin toltu. Sun ta biraa ilma biraa godhattu, haati ilmooma ofii jaalatti malee ilmoo nama biraa jaalattee osoo ka guddistullee taate siif hin guddistuu. Ilmoon tantee haadhumaan tolti. Akkasii egaa, hordoftoota kiyya, viidiyoon kee har'a kana fakkaata. Waan na dhaggeeffattaniif hedduu galatoomaa. Gadi.